Rabbi isin haa milkeessu, yaadaa muraada isin haa guutu. Warra qaceelelee Rabbi nu haa godhu. Warra haatimaan tolte Rabbi nu haa godhu. Ilmi namaa kun aboomaa salaata kana akkana goggootaa hoggaa jetteen, ahoomee Rabbumaan nu haa qajeelchuu jaa. Tokko immoo akka jiru, wallaahi ani badiin qabuu jaa. Dhiiroo, Rabbiin kun maa ilmoo na dhoorkate? Ani badiin qabu jaa. Aboo, akkamitti dhiira ta'uu, dubartii ta'uu? Ani badiin qabu, maa Rabbi miskiinummaa na buuse? Aboo, akkamitti badiin qabneeti? Ani dilumaa hunda leeynee jaa. Zinaa godhutti hin jiru, shirkii dalagutti hin jiru, waan takka dalagutti hin jiru haja'uutu jira jechuudha. Mee dogongora fi beekuun karaa Rabbiitittiis karaa namaatittiis itti fufna jechuudha. Dogongora fi beekuun akkam jechuudha? Namni aboo, Rabbi nu haa milkeessu. Yaada muraada Rabbi isinii haa guutu. Milkii ganda lamaanii isiniif haa kennu. Namni du'aa inuma fedha boo. Namni hedduu du'aa inuma fedha. Cinqii addunyaa akhiraa jalaa Rabbi isin haa baasu. Cinqii addunyaa akhiraa jalaa Rabbi isin haa baasu. Rakkoo ganda lamaanii jalaa najaa isin haa baasu. Isinii galtee? Milkii ganda lamaanitti fi duniyaa hasana wa fil aakhirati hasana wa qinaa adaaban naar sa Rabbi isiniif haa kennu. Nama gartee rakkachaa jirus rakkoo keessaa isaa haa fuudhu Rabbiin. Karis miskiinummaan itti jirtu Rabbi qabeenya haa kennuuf. Ka dhukkubsatu Rabbi isa haa fayyisu. Ka imaana hin qabne Rabbi imaana haa kennuuf. Ka bultii ijaaruu fedhu Rabbi bultii Islaamaa isa haa ijaarsisu. Ta bultii ijaaruu feetu bultii Islaamaa isii haa ijaarsisu. Warra bultii ijaare bultii Islaamaa isaaniif haa godhu. Warra ilmaan hin qabne Rabbiin ilmaan isaaniif haa kennu. Ilmaan diin jechuun. Warra ilmaan qabu ilmaan isaanii ilmaan diin Rabbi isaaniif haa godhu. Eeyyee, ka wal dide Rabbi wal haa taasisu jenna. Hamaa shayxaanaatii fi kanamaatii fi kajinnii keessi Rabbi isinirraa qabu. Bakka deemtanitti tikaa isaa keessa Rabbi isin haa jiraachisu. Rabbiin qulfii khayrii isin harkaa haa kaa'u. Ta khayriin bantan. Ta sharriin cuftanii isin keessa isin harkaa haa kaa'u. Bakka deemtanii sharruma akka firraa cufaa khayrii banaa warra deemu Rabbi isin haa godhu. Warra hoggaa Feesbuuka seeni khayrii gad lakkisu. Warra bakka deemutti khayrii gad lakkisu. Warra san Rabbi isin haa godhu. Egaa dilii teessanillee Rabbi isiniif haa araaramu. Walumaanuu warra Rabbiin Ramadaana kana keessa araaramee fi ibiddarraa bilisoomsee sadarkaa isaanii ol fuudhellaa illee Rabbi nu haa godhu jechuudha. Du'a kara gorsa keenyaa deebina. Dura lubbuu tiyya yaadachiisee isin yaadachiisa. Rabbi isin haa milkeessu. Gorsi Rabbiin azza wajal ilma namaa kana yaxlu minna jami'an, nama hundaa'u isaaf akka godhatan fedha. Namni imma zinaa yoon goone, yoo shirkii hin qabaanne, yoo haqa namaa hin nyaatin an badiin qabuu jedha. Kayif qulqulleessuu jira. Maa Rabbi ilmoo na dhoorkate, maa Rabbi miskiina na godhe, maaliif Rabbiin akkana na godhee hin jiru? Dhiiroo, an dogongoranii hin qabaahii ji'ee namni if gaafate jira laata? Dhiiroo, irrina kana anumaa qaba hayyee, anuma bira waa jiranii ji'ee namni if gaafate jira? Waan kana if gaafachuun barbaachisaadha. Yaa Allah, du'a ilmi namaa kun Rabbiin subhaanahu wa ta'ala qaalii isaa akka goonu barbaada. Hunda namaatu jechuu. Wamimmaa yaxlubu minnaa, waan Rabbi nurraa barbaadurraa wanni guddoon al-i'tiraafu bil-khaxa, dogongora kee beeytee akka deebitu barbaadaa jan. Dogongora kee akka beeytu barbaada. Hoggaa hulaa cufatte waan dogongorte san inni si beeka. Waan san irraa akka tawbattu, akka deebitu beeka. Akka deebitu sirraa fedha. Yaa Allah, nama biratti ka dogongorte, ka namaa hojjetu dogongorte, abbaayi badiin qabu hin jiini. Wattawbati min, hoggaa dogongorte dogongora see sanirraa Rabbiin akka gara isaa deebitee waan sanirraa dogongora kee ibsitu barbaada. Kana sirraa fedha. Osoo beekuuti akka si sattaree osoo jiru, waan ati dalaydu san kas hin qaaneessin, kas hin saaxilin, kas sattaree jiru, ka tola sitti oolee jiru, akkasiin akka ati gartee, ah aboo balleesseemi, gara Rabbii kiyyaatiin deebi'e jettee akka tawbattu fedhaaya. Bimaanaa an na'tarifa bikhaxa'inaa, dogongora keenya akka beeynu Rabbiin nurraa fedha. Zallaatinaa, bakka deemnutti dogongora kan nu mudate jechuu. Waan laa nusirra ala dhanbi, badii ggaa dalayte akka irratti waarre Rabbiin badii irran turin siin jaa. Allah Allah Allah, akkana sirraa fedha jechuu. Rabbiin ilma namaati akka ati dogongortu si beeka. Ilma namaati akka ati dogongortu si beeka. Tanaaf badii sanirratti akka ati waartu, dawaam taatu hin fedhu. Badii takka hoggaa dalayde akka badii tanirra turtu hin fedhu wooya. Alladhiina naqtarifuhu, badii teenya ta baannu, badii iyyaan dalaynu, ta gurraan dalaynu, Allahu akbar, badii adda addaa ta dalaynu tana Rabbiin akka badii sanirra teeysu hin fedhu wooya. Waman faala dhaalika yurjaa lahu min alkhayr. Aboo namni dogongoree kana dala nama gartee hoggaa dogongore dafee kan tawbatu khayrii guddoo isaafaa eegamaa jan namni hoggaa badii dalage gama Rabbii deebi'u jechuun. وآخرون اعترفوا بذنوبهم خلطوا عملا صالحا وآخر سيئا عسى الله أن يتوب عليهم. الله أكبر. لامي khayrii fi sharrii walin laaqaniiti warra dogongore sani jechuu. Namni hoggaa akkana walin laaqee dogongore, dogongora isaa hoggaa beekee, yaa tokkicha guyyaa san waaniin dalagini beeytaami ee, yaaboo waaniin dalagini beeytaami ee, salma namaa wa namaa dhiifama godhaa hin godhu, yaa Rabbi an balleeyse, hayyee laata dhiifama naa goota moo kamii? Aboo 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 aboo, Rabbiin numa arjaadha yaaboo. Allahu akbar. Yaaboo namni akka Rabbii gaarii numa hin jiru bar. Rabbiin arjaan akka isaa numa hin jiru. Si galtee du'a yeroo san dalagaa badduu fi khayrii hoggaa waliin laaqe namni gu'aa dogongore Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa asallahu warra akkasiisan haqiiqiidha Rabbiin isaanirra toobachuun Rabbiin du'a dilii namaaf araaramaadha nama toobatee jedhe. Alaa ta'alamu yaa gabricha Rabbii, yaa gabrittii Rabbii, si hin beeytuuyya anna anbiyaa Allah alayhimu salaatu wassalaam, anbiyoonni Rabbii kuni nagaya rahmanni isaan irratti haa jiraatu, ma ataahum Allahu min makaan, sadarkaa Rabbii ol fuudhee Jibriilitti dhufee waahii itti fidee Rabbiin isaan dubbisee maqaa isaanii Rabbiin ol fuudhee wasxafaahum isaan filatee, Allahu akbar, isaan filatee jara kana sadarkaa isaanii Rabbiin ol fuudhe kana, kaanuu idaa adnabu, jarri kun hoggaa dogongore, i'tarafu bidunuubihim, dilii isaanii akka dogongoran beekaniiti, yaa tokkicha nuti dogongorree jedhan. Waalaikum salaam wa rahmatullah. Baga nagaan dhuftan. Yaa Rabbi nuti dogongorree jedhan. Yaa subhaanallah. Mee ambiyoota gartee ka Rabbiin sadarkaa isaanii ol fuudhee kaan ifiif ifii dubbise sagalee isaatiin akka Nabi Muusaa fa'aa. Ka kaan ifii dubbise, ka kaan ifii Jibriilitti ergee Rabbiin sadarkaa isaanii kana ol fuudhee isaan kana du'a caalchise, du'a jarri kun ka bootaan isaanii bereedduudha. Ka dilii teessan Rabbii isa dabartee bitaafte isinii araarame akka Nabi Muhammad fa'aa ji'een dilii isaanii beekaniiti dhiifama Rabbi gaafatanii yaa jarri kun hoggaa dogongore jechuu. Mee jara kanas karaa isaanii kana deemnu haa deemnu haa moon deemnu yaa jara keenya. Si galtee haa hauna abuuna Aadam, abbaan keenya Aadam, hawaan isaati teenya hawaan, alayhim assalaamu, nagayni Rabbii isaanii irratti haa jiraatu, hiina i'tarafaa, hoggaanii fi dhibdee badii isaanii beekan, dogongora isaanii akka dogongoran hoggaa beekan, muka Rabbiin hin nyaatinaa jee nyaatanii muka san akka gartee dogongorri kun dogongora isaanii ta'uu hoggaa beekan, yaa Allah, faqaala ta'aalaa, Rabbiin akki jee duuba, aboo muka nyaatanii isaan laal Aadamii fi Hawaan muka nyaatanii, aboo muka kanatti hin dhiyaatinaa. Fawaswasa lahuma shayxaanu, kaa dubbiin nyaadhaa, yoo muka kana nyaattan jannata waartan jechuuni, kaa shayxaanni irraa kafalachuu deema beeytee, eka Aadamii sujuudi jennaan akkamin bordoda irraa isa uumteetin ani isaa sujuuda jee didee mire. Aadamii Rabbiin muka kanatti hin dhiyaatinii jennaani, wanni Rabbiin muka kanarraa si dhoorkeef beeytaa jeen shayxaanni la'anatullahi alayhi jennaan akki jeen, Rabbiin yoo muka kana nyaatte yaa Aadam jeen, bar shayxaanaa jaani, yoo muka kana nyaatte jannata keessa waartaa jeen, yoo muka kana nyaatte jannata keessa waartaa, yaa Aadam keenya as jiraattaa, abbaa muka kana nyaadhu jechuudhaani muka nyaachise. Ka dur jannata keessa rahaa godhuu jiran, ka rahaa jiruu bareedduu jiraachuu jiran, muka Rabbiin hin nyaatinaa jee nyaannaan huccuun isaanii awraan banamuudha. Waraqaa mummuranii firra kakkaa'uudha. Rabbiin qaalii kiyya diddanii gaa hii kara addunyaa deemaa jee addunyaarra samiirraa gad darbuudha kara jannataa kara addunyaarraa jechuudha. Ka duraan rahaa godhu jiran sababaa ibiliisiin duuba hoggaa dogongora isaanii beekan Aadamii fi Hawaan, qaala rabbanaa zalamnaa anfusanaa, yaa Rabbi nuu dogongore, muka ati nyaatinaa nuun jette nyaanne, yaa Rabbii keenya badiin teenyemaa nu badii qaba akkana jedhan jarri kun, yaa Rabbi nu dogongore, duuba zalamna anfusanaa, qaalii kee diduu lubbuu teenya miinee jira, wa in lam taghfir lanaa, yoo ati dhiifama nuu godhu baat, dogongora keenya yoo irra nuu dabru baat, wa tarhamnaa, rahmata nuu godhu baat, lanakunanna min alkhaasiriina, warra hongoo irraa taanaa jedhanii Rabbi booyan jechuun. Si galte jarri lamaan kun abbaan Aadam abbaa aalama guutuu kanaati. Si galte akkanatti gama Rabbii deebi'aniiti Rabbitti boonyaan kali duuba Rabbiin isa kana araarame. Isaan lachuutiifuu araarameef jechu. Jannatatti hin deebifne garuu kaa yaggaa saniifi araarameef jechuudha. Kaa siifi ilmaan keetiis waan dalagattaniini booda rahmata Rabbiitiin jannata seentanii jeeniiti ganda addunyaa kanarra jiraannee jechu. Cinqii tana asiin mudannee, rakkoo tana mudannee, hiraar mudannee, haala jiruu kana sababaa sanirra mudanne. Akkanatti Aadam alayhi salaam gama Rabbii tawbate. Dhibdee isaa dogongora isaa beekanii jechu isaa fi Haawaan. Wahaa huna kaliimullahi Muusaa alayhi salaam. Muusaa nabi Muusaan alayhi salaam i'tarafa bi khata'i dogongora isaa beeke gaaf tokko. Wa talaba al-maghfiraa min Rabbi araarama isaatti Rabbi irraa barbaade. Yaa Rabbi dhiifama naa godhi jeen. Gurbaa bani Israa'el tokko oggaa duuna qasdiinii malee oggaa qatala rajulan min bani Israa'el duuna qasdiin qaala ta'ala wa dakhala al-madiinata ala hiini ghaflatin gurbaa tokko Masrii. Inni kun Muusaan Israa'elii mere namticha Israa'el irra Masrii tokko ajjeesee jedhan. Duba yeroo ajjeese nama tokko ajjeese. Inni isa kana Fir'aunaa guddifatee mire. Namni Fir'auna waan guddifate namni isa tokko hin jiru. Kana guyyaa tokko kuma diinaa seenee tokko gaanaa tumsii kana kana namaa nan roodise jennaan. Fawakazahu itti gallakkisee lafaan dha'e. Hin duune ree gurbaan. Fawajada duwwa hoggaanii fi du'e. Du'e gurbaan duunaani yaboo badiin dalagee maalumaan na mudatee jee jechuu dhiiroo maaliin ta'e jechuudhaan aboo tun hujii sheeyxaanaati dogongora dalageetiin jira aduwwiin sheeyxaanni kun xilaata nama jallisu yaa rabbi jee inni zalamtu nafsii lubbuu tiyya miidheetiin jiraa jee yeroo kana hin ergamne beekadhu. Ni hun ergamne ganaa. Eegas achirraa deemee Madiyan dhufuu ta'a. Si galtee? Akkasi kaa yaa Rabbi naa araarami, dhiifama naa godhii jeen gaa balleeyse, namaan khaxatti dogongoraan dhehee addaan hin baas ajjeese, yaa Rabbi naa araarami jennaan Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa badii isaa inni badii ifii beeynaan dogongora isaa beekee Nabi Muusaan itti dhufnaan Rabbiin araarameefii jenna. Wa kullunaa Nu hundinuu qissaa gartee Nabiyyullaahi Yuunus ni beeyna alayhi salaami. Duuba indama ghadiba alaa qawmi ummata isaati irratti aareeti ummanni qaalii Rabbii fudhachuu dinnaan waan inni himu dhagayuu dinnaan hiina kadhabuu hoggaa kijibsiisan wa tamarradu alayha isa irratti kijibsiisaniiti. Tamarrud jechuun kun namni dur qaalii kee godhuu dhiisee hoggaa si garagale jechuu. Hoggaa namni si jeesuu barbaade, hoggaa namni waa sirraa fudhachuu dide, suma arrabsuu malee waa fudhachuu gandi dide jechuudha. Duuba faxaala daalika dubbiin itti dheerannaan ba'achuu dadhabeeti jidduu isaaniitii isaa aara jiru ka'ee utaalee doonii yaabbate jechuu. Duuna an yastaadina Allah azza wa jal osoo hayyama Rabbi hin gaafatin, osoo hayyama Rabbi irraa hin fudhatini. Wadanna Yuusuf alayhi salaam anna Allah ta'ala lan yudayyiqa alayhi aboo Rabbiin nan ergadu silaahuyi ummata kanaa qaalii kiyya dide hi ummata kana ofirraa hin dhiisee deema jechuudhaan Yuunus alayhi salaami ka'ee bakka san irraa baafate. Duuba Rabbiin subhaanahu wa ta'ala hoggaa inni doonii yaabbate dooniidhaan dooniin sun irraa gartee miizaantee meeshaa hunda irraa gad darbanii aboo gabricha qaalii Rabbii didee jira. Aboo waan kana akkami jennaan qaalii gooftaa isaa jan beeyte. Aboo je hixaan hoggaa muran isumarra bu'a muran isumarra bu'a ka'ee huccuu fi darbee baharatti if darbe qurxummiin liqimsite dukkana sadii keessa taa'eeti dogongora isaa beekee akkana jee du'a laa ilaaha illaa anta subhaanaka innii kuntu min adh-dhaalimiin aboo yaa rabbi jee boo yaa rabbii kiyya yaa kana dhiyaatu jee Allah ka hoggaa rakkatan rakkoo nama baasu jeeboo. Ka hoggaa ati namni waa sii godhuu hin dandeenye waa namaa godhu. Ka bakka namni itti isin agarre nama argu. Allah ka sagalee namaa dhaga'u. Akkana jee dukkana san keessa taa'ee. Laa ilaaha illaa anta subhaanak inni kuntu min adh-dhaalimiin. Yaa Rabbii dogongora kiyya fudhadhee jeeboo. Haqaan gabbaramaan si malee hin jiru. Ana ka lubbuu tiyya miidhe, kan achirraa dheeyse, kan gartee ummatatti itti na ergite dhiisee baafate. Yaa Rabbi anaa balleeyseetiin jiraa jedhe. Allahu Akbar. Aboo sila akkanatti balleeysee osoo jettee Rabbi deebitee. Allah. Aboo Rabbiin kun numa arja duuba. Duuba deebisaan isaa maal? Fa'anjaahu Allah. Mee deebisaa Rabbii ilaala. Wakadhaalika nunjil mu'miniin. Inni akkas jennaan samii qaw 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 goote du'aa'iin isaa ol baatee kara samii ol baate. Eenyu Yuunusii mire. Allah Rabbiin qurxummiidhaan tufi jechuudhaan achirratti du'a namticha san guguftoon dhuftee luuysiftee jabaatee qaamni isaa eegasii nama 100,000 fi olitti Rabbiin erge jechuudha. Mi'ata alfiin oo yaziiduun. Si galtee? Duba Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa dilii dogongora isaa inni beeynaani wa akhrajahu min baxni lhuuti garaa qurxummii irraa isa baasee duba du'aa'iin isaa tun kanaan jechuudha akkasitti du'aa'iin isaa tun qeebalamtee kara samii dogongora isaa inni ibsannaan akka badii isaa. Saboo badii isaa inni beeynaan, duuba du'aayin isaa tuni kara samii du'aayi nama rakkatee waan taate samitti ol baanaan Rabbiin isaa dirmatee jedhan. وقد روى سعد بن ابي وقاص رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي قال نجي دعوة يا الله ذنون ابونا مركت نمني دعائي تنان كدت إذا دعا دعائي لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. دعائي تنان نمني خدتي يا دعائي تنان نمني خدتي دعائي قرتين خدتين تنان نمني خدتي هي فإنه لم يدع بها رجل مسلم نم مسلماتي قد دعائي تنان خدتي خربي سا دعائي تنانيتي ربي نسا قبل ملين تاني جن لا إله إلا أنت سبحانك إني كنت من الظالمين. أكن إني جنان ربي درمتي بجتو يا الله. وهي ملكة سبع بالكيسان تنقرتي رئيسة دولة تنبي بلچو سبع ما عربت بي قبلچو ترتي يمن كان جتو بالكيسان تن يمن بلچو ترتي آنغورا قبدي مع سياسي بيتي akka aduuf sujuuddu beeytee yeroo gartee hudhud itti dhuftee agartee Nabi Suleymaan alayhi salaam deebitee itti himtee innichirraa waraqaatti ergee akkasikaa dubbiin isaan sadiyyaa erganii achirraan hadiyyaan isaanii deebitee haakessaan dheertuudha. Sii galtee abbaay duwwa akkasigaa sireen isiin irra teessus osoo gartee hanqa tokko hanquma inni gartee iyyasaa akkan ol qabee deebisuun dhuftee qissaa sanii muufii miti. Du'a dhufte yeroo Bilqiistuun aduu gabbaruu ka turte toobattee Rabbiin isii irra toobaa deebe. Du'a toobatteeti qaalii Nabi Suleymaan kana gootee isliminnaa seentee yeroo dhuftee qiila laha dukhuli saraha gaafa dura dhuftu aboo ol seenii yoggaa ja'uun eenyu fooqii ijaaramtee teessu tan ajaa'ibaa falammaa ra'atu fooqii ajaa'ibaa birilleen tajaaramte hoggaadhaa agarte hasibatu lujjatan birillee jalli bishaan jiru fooqa gubbaa birilleedhaan akka biraa kanatti toltee ka jinniin jaartee jaaramtee ka ajaa'ibaa kanatti toltee wakashafatan saaqaya tuuyii bishaanii seentee seenuudhaaf huccuu isii miilarraa ol deeffattee jedhan. Duuba hoggaa kana Nabi Suleymaan akkana jeen huccuu gaddeeffadhu jeen kuwaa tuyyii bishaaniitii miti gartee saanaa daawwitii gartee irratti ijaarre san irratti jalatti gartee bishaantu jira gubbaa gartee daawwitiidha miiluma keetiin irra deemi huccuu gaddeeffadhu jennaan duuba inni zalamtu nafsii wa aslamtu ma'a Suleymaana lillaahi rabbil aalamiin akkana jette boo aboo jette guddina Suleymaan hoggaa agarte ni'imaa Rabbiin isaa kanaaf kenne hoggaa agarte yaaboo duraan jallina irraan ture aduufin sujuudaa ture karaa maleen deemaa ture jettee Suleymaanii wajji islaama jettee akkasitti amante Rabbitti jechuudha. Akkasi badii isii beeyti isii aangoo qabdu isii gartee karaa ummata waraanaa qabdu isii waa hunda qabdu dogongora isii beeytee akkasi karaa Rabbii deebitee islaamoytee jan. Tanaaf muslima hundarraa wanni barbaachisu muslima hundarraa muxaalabuun muslimni hundinuu bakka jirutti bahaadhiyatti muslim ayyubaadira ila i'tiraafi bikhaxa'i dogongora fi beekuu qaba namni isaa himuun eeggatu badii isaa beekuudha qaba jan maasiyaa keessa bu'ee fi if beeka abbaan fedheehu walaa yusirru alayhaa dogongora seene san irratti hin dawaamin jan bal yusaari'u littawbati dafee haa tawbatu waan dogongore inni nuuni beeka hanqa namni itti himu waan eeggatu gama Rabbii isaa haa tawbatu jan. والأمر الآخر دوا خمرين لم برا الذي يجب أن وني نتبيخو قبل خمبرا أنه ينبغي علينا نهن در وني نورا بيخو نهن در خمبر باتي سادا أن نعترف بذنوبنا دوغنغورا خين بيخو وتقصيرنا جباب سنا خين أكا إبادان تنجي سر قولو تنجر أكا سنة هدو ميفتشو تنجر أكا غرتي ذكري قولو تنجر أكا قرآن قرأو تنجر إرنا خين بيخو قمنا يا namni kuni irrina fi yoo beeke malee gama Rabbiin dhiyaatu. Amma namni yoo gaafatte kanuma halkan jana jana bulu kanuma halkan waan biraa bulu kana irrina isaan beeku. Salaata salaatee mire ani salaatutti hin jiraa ja aboo an zinatti hin jiruu ja irrina fi hin beeku jechuudha. Sunnaa nama hin dhaqqabnee jira. Waajiba salaatee mi kanaa gogombisee miti yaa subhaanallah ichi garagalee kute jechuudha. Nama gartee dogongora isaa irrina isaa hin beeyneetu jira jechuudha subhaanallah. Mee hangam takkaan zikrii godhu jira hammamiin sunnaa heddummeeffachuu jira boo maal akka dalagu jirtu beekuun barbaachisaadha jan. Duwa yanbagii alaynaa naatal dulii teenya beekuun barbaachisa namuu mana manatti وتقصيرنا في الدنيا. Irrina keenya waan duniyaa tana keessatti irrifne beekuun barbaachisaadha. Qaala ta'aalaa, Rabbiin warra ibiddaa akki jee, warra ibiddaa irraa dubbatee kiyya Rabbiin subhaanahu wa ta'ala fi shaani ahli naar alladhiina lam ya'tarifu bitaqsiirihim, addunyaa irratti dogongora isaanii warra hin beekin dubbatee akki jee, duniyaa irratti warra dogongora hin beekin. Allah, warra sanirra Rabbiin hin godhin. Illaa baadamaa daaquu, eega ibidda dhandhaman booda dogongora isaanii beekan ja. Azaaba eega dhandhamanii booda, eega ganda san dhaqanii akki jan, fa'tarafuu bidhanbihim. Allah, yaa Rabbi, balleeysinee jaan jechuun. Eega qabrii seenan, eega gubatanii guyyaa qiyaamaa ibidda san seenanii harkanii, yaa Rabbi, badiin teenyaa balleeysinee, yaa laytanaa nuraddu jechuu bar dubbiin. Yaa Rabbi, takka addunyaa irra nu deebiftaahi, waan dur dalaguu turre san dhiifneeti khayrii dalaynaahi jambo. Dur zina turre, ittiin dhiyaannu, barcamacol jalan deemnu, khayrii dalaganna. Yaa Rab, takka addunyaa irra nu deebifta. Fa'tarafuu bidunubihim, badii isaanii, bidambihim, badii isaanii akkasi beekanii eega qabrii seenanii ganda san dhaqan jechu. Walaw rudduu la'aaduu limaa nuhu anhu jedhu Rabbiin. Bar jarri kun afaaniin ja'a malee, barri kun jarri kun bar afaaniin ja'a malee, walaw rudduu, osoo deebi'anii hiisa addunyaa irratti, lalallalala, la'aaduu limaa nuhu an, wahuma dur irraa dhoorkaa turan sanit deebi'anii. Osoo addunyaa irra deebi'aniis waa musalsala isaanii hin dhiisan, waa shiishaa isaanii hin dhiisan, waa muuziqaas hin dhiisan, waa zinaa gurguddilii gurguddoo dalaganiis hin dhiisanii, salaataas waan salaatu buburreessaa suma deema jarranii. Walaw rudduu la'aaduu limaa nuhu an, Rabbiitu jaabar, osoo addunyaa irratti isaan deebifneehis bar waan dursanittuma deebi'anii. Akkuma dur firraa muruu turaniif firraa muran, akkuma dur gaalii Rabbii didanit diduu turan, akkuma dhala nyaatanit dhala nyaatan, akkuma haraam nyaachaa turanitti haraam nyaatan, akkuma gartee kijibaa turanit kijibaa turan. Yaa Allah, walaw rudduu la'aaduu limaa nuhu an. Si galee faatarafuu bidhanbiin, guyyaa qiyaamaa du'a dilii dogongora isaanii ni beeka. Jelmi namaa kun arra beekuu dideeti, akka tooba dilii isaa tana beekee toobachuu ni dide, garuu guyyaa san ni beekaaya. Fasuhuqan jedhu Rabbiin. Uffin jechuu bar dubbiin. Fagaadha, li ashaabi sa'iir, deemaa, uffin ibidda keessa fagaadhaa jeen dubbiin. Kaa dhibdee gaafachuun anaaf balleeyseen guyyaa san naman fayyaddu. Guyyaa san eega takka namni qabrii seene yookaan aduun bakka gadiin seentuun ol deebite tana, dhibdeen namaa takka hin qeebalamtu. Dhibdeen ilma namaa takka hin qeebalamtu. طيب يا ربي، فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل، akkana jaan. Yaa Rabbi, dhibdee teenya beyne, yaa Rabbi, takka addunyaa irratti takka nu deebifta, khayri dalaynaa jan. وقال الذين استضعفوا للذين استكبروا، warri har'aatti har'aa nama jala deebee, nama gartee gurguddaa kana qaalii namaa godhe, qaalii saahiba isaa godhe, warra kana jala deeme, warra gurguddaa aangoo qabu haa ta'u, qaalii isaanii fudhatee jala deeme, hii للذين استكبروا، warra boonu jala deeme isaanii wajjin, warra gartee بل مكر الليل والنهار, halkanii guyyaa namtuun jarri kun dalagu irratti katabamaa jirtu. Duuba ummanni kuni akkana jan guyyaa san: yaa أن نكفر بالله, aboo jara keenya, yaaboo isiniitu Rabbi nu kafarsiise, akka Rabbi kafarru isinii nu godhee jaaniin. Isiniitu gartee waan kana nu mude, ibidda kana isinii nu mude, yaaboo jara keenya jaaniin. Duuba isinii warri as nu fidee ja'aniin jechuu, ja'aniiti achitti sheenawanii wal cinqan jechuu. وأسروا الندامة لما رأوا العذاب وجعلنا الأغلال في أعناقهم، hoggaa ibidda harkan sheenaa booyuu eegalan. Duuba shanshalatatti keenye mormaa fi miila isaaniittis karaa ibiddaa isaan darbine. Sababaa isaan kafaraniif addunyaa irratti wanni isaan fayyadu takka achi hin jirtu. Sheenaan isaanii isaan hin fayyaddu, dhiifama gaafachuun hin fayyaddu, dogongorri isaanii isaan hin fayyadu, dogongora irraa deebuun jechuun akkasitti kas ta'anii je. والغريب, wanni hedduu nama ajaa'ibsiisu, أن الكفار يعترفوا بذنبهم، kuffaarinis dilii dogongora isaanii ni beekanii je. Guyyaa qiyaamaa san dilii dogongora isaanii beekan. Kaafirinis guyyaa qiyaamaa akka dogongore ni beeka, badii irra akka ture ni beekaa jan. Duuba guyyaa san ni kakatan, سيحلفون أنهم, hin dogongorre, takkaa badiin dalayne jechuudhaan. Allah. ثم لم تكن فتنتهم إلا أن قالوا والله ربنا ما كنا مشركين. Aboo nuti takkaa Yesuus yaammanne hin beeknu, Iisaa yaammanne, takkaa Uzeyr yaammanne, takkaa nuti si'achi waan takka hin gabbarree jaanii kakatanii uyi. Allah akkana jee bar, inumaa takkaa si'achi waa yaammanne hin beeknu, yaa Rabbi suma qofa gabbaraa turre uyi, akkana ja'u jira. Wahiina yasilu bihim al-amru ila al-israar, hoggaa dubbiin gartee dogongora isaanii himuu didanii, warafdu al-i'tiraaf, aboo badii dalaydan himadha, dogongora dalaydan addunyaa irratti ja'anii hoggaa isaan didan, yakhtimu Allahu ala afwaahim, Rabbiin afaan isaanii cufaaya. Duwwaa afaan isaanii hoggaa cufe, qaamni isaanii waan isaan addunyaa irratti dalagaa turan himti jeeboo, qaamni isaanii badii isaanii himti, dogongora isaanii himti je. Arrabniniis hoggaa qabamte qaamaat dubbata guyyaa san. Rabbuma gartee alyawma nakhtimu ala afwaahihim watukallimunaa aydiihim watashhadu arjuluhum bimaa kaanuu yaksibuun. Arra je Rabbiin hii afaan isaanii ni cufna je. Watukallimunaa aydiihim, harkaatu haasawa, harka isaanii ragaa baha waan isaan dalagan. Watashhadu arjuluhum, miila isaanii ragaa baha waan isaan dalagan. Miilli raga baate, harki raga baate, guyyaa isaan badii dalagan takka takkatti himti yaa Rabbiin. Duuba guyyaa san akkana je jechuun. قال maal je? وروي عن انس بن مالك رضي الله عنه قال: كنا نتان عند رسول الله صلى الله عليه وسلم، guyyaa tokko رسول ربي bira turre je. فضحك، نقوله. فقال: هل تدرون مما أضحك؟ واني نقفل في بيتني جين. قال: قلنا: الله ورسوله أعلم، ربما في رسول بيخا جنين. قال: من مخاطبة العبد ربه، gabrichi kana jee Rabbii isaatiin, Rabbii isaatti wajji dubbataa jan. يقول: يا ربي، ربي غيا، ألم تجزيني من الظلم؟ ألم تجزني من الظلم رنجنا بافني؟ قال يقول: بلى. قال: فيقول: فإني لا أجيز على نفسي إلا شاهدا مني. يا ربي غيا، ألم تجزيني من الظلم؟ Roorroo irraa nageen hin baafne? Ati way nama way miitaayii jaajeboo. Yaa Rabbi, ati way nama roorriftaa? Hin roorriftuu miti? Ee. Yaa Rabbi, ati nama miituu mi? Ee. Arra ragaa haqa barbaaddaa miti? Ee jechuu bar. Dubbiin akkana jaaje duwalmi namaa kun. Ee Rabbi, dubbiin eega akkas taate, لا أجيز على نفسي إلا شاهدا، ani waraqaa dhuftus hin qeebalu, waan deemu hunda hin qeebalu, ragaa tokko hin qeebalu, nama ifi qaama kiyya ragaan rabbahu malee jaajebo. إلا شاهدا مني، qaamumaan kiyya ragaa ba'uyi jaaje. فيقول duwa: كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا، كفى بنفسك اليوم عليك شهيدا jaan Rabbiin. Akkas taanaan qaamnummaan kee haa dubbattu, qaamnummaan kee ragaa sirratti haa baatu ja'ani jee Rabbiin سبحانه وتعالى. Duwa Rabbiin سبحانه وتعالى yeroo san keessatti ka maleekaan waan barreessitanii fiddi. Guyyaa san waraqaan dhuftee teessi. Waraqaa jirtu tana namni waan hulaa cufatee dalagee fi waan nama bira dalagee fi hanqa nama arrabsee fi hanqa nama hamatee fi iyyaan haraam laalee fi gurraan haraam dhage, waa hundi isaa xiqqoo fi guddoon katabamtee dhuftee teessi. Du'a guyyaa san سبحانه وتعالى Rabbiin فيختم على فيه. Namni kun hoggaa waraqaa tanarra fudhatee itti amanuu dide, ani waan kanan dalaynee jaan qaanfatu ilmi namaa. Ani badii tana hunda takkan dalaynee, ani quban qabu, badii tanan dalayne ja. Yeroo san du'a Rabbiin سبحانه وتعالى afaan isaa cufeeti qaama isaatiin ragaa bahii jaani. Akkasitti فتنطق بأعماله، hujii inni dalagaa ture qaamni isaa haasoyti. Afaan cufamee waa hundi irra ragaa baati. Eegas booda jecha isaa gallakkifamaaf jedhan. فيقول: بعدا، deem fagaadhu، وسحقا، akkamitti narra ragaa baataa jaa jechuu kaduraa waan san dide. بل سيصل الإنكار الكفار، kaafirri guyyaa qiyaamaa inkaara, waan dalage hundaan hin dalayne ja. Waan asirratti aboo dhibdee isaa himuu dida, waan waraqaan dhufte hunda fudhachuudha dida jan. Maaliif? لأنهم لن يعترفوا بمجيء أنبياء لهم، anbiyaa Rabbiin itti fidees itti amanu didan, fudhachuu didan jechuudha. Maaliif? Amrii diin isaanii osoo beekanii fudhachuu didan. Duwaan Sa'iid ibn Khudri رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: يدعى نوح يوم القيامة، نبي نوح ندف guyyaa قيامة عليه السلام. فيقول: لبيك وسعديك جان. ربي تللبه رف يا ربي خي جان. فيقول ربي نكن جان نبي نوح: هل بلغت؟ أبو رسالة ستيمه. Waan inan si fide geeysitee jaa Rabbiin. Fayaquulu naam yaa Rabbi, geeyse. Ummata kana bara 950n keeysa taa'e da'waatti godheetiin ture, akkana jaan yaa Rabbi, an itti geeysee jaajeboo. طيب، فيقال لأمتي، أمة نوح كان جانين: هل بلغكم؟ إسنتي همي، دعوة إسنت قري، وان دين إسن برسيسي جانين. فيقولون ما أتانا من وان تكنت في النجا من نذير. نتي تكا أنبيانا قرر جنبو، تكا رقا نتي نفني، نتي نوم نقرسوه تكا نقرر جانيتي همو ديدن جتشو. فيقول من يشهد لك؟ Akka gargaa geessite eenyuun ragaa sii bayaanuu ja'an Rabbiin. فيقول محمدي في صلى الله عليه وسلم وأمته، أمة ساتي. فيشهدون، dhufanii ragaa bahanii أنه قد بلغ، ergaa saatana geggeessee kan jiru. ويكون الرسول عليكم شهيدا، akka gartee rasuuli صلى الله عليه وسلم irra ragaa boo jechuudha. Rabbiin osoo beekuuti waan kana ragaa irra barbaada jechuudha. وكذلك جعلناكم أمة وسطا لتكونوا شهداء على الناس. Ummanni Muhammad kunii fi Muhammadis akka gartee صلى الله عليه وسلم Nabi Nuh ergaa geggeessee, ambiyoonni nu dura akka geggeessan ragaa ba'an jechuudha. أما المسلم، namni muslimaa tokko، فسيعترف بذنبه، dilii isaa, dogongora isaanii beeka jan، يوم القيامة، guyyaa qiyaamaatiis. ولن ينكرها، namni muslimaa, namni muslimaa dilii isaa kana hin inkaaru jan، لأنه اعتاد على ذلك في الدنيا، duniyaa irra dogongora isaa beekaa waan tureef, dogongoree karaa Rabbii deebi'aa waan tureef, akhirattis badii isaanii beekaa jan. فإذا فعل ذلك، hoggaanni dhibdee isaa beek, yaa abalu, guyyaa akkanaa akkanaa beeytaa kawaan akkanaa dalayde? Eeniin beeka. Duwwaan sin sattarre? Ee, sina sattarte yaa Rabbi. Guyyaa akkanaa akkanaatu waan dalayde ni beeytaa? Ee yaa Rabbii kiyyaniin beeka. Duwwaan sin sattarre? Ee. Akkasin Rabbiin isaa baraaramaa jan. Duwwaan غفرت ذنوبه بإذن ربي، إذن ربي ساتين ربنا نارما فيه جن. فعن عبد الله بن عمر رضي الله عنهما قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم، ergamaa Rabbiitiin dhagahee jeboo، يقول، ka jau: أن الله، Rabbiin olte، يدني المؤمن، dhiyaateeti، فيضع عليه، kanafa isaa irra kaayee، ستره، addunyaa irra ka isaan sattere، ويستر، فيقول: أتعرف ذنب كذا؟ Mee as dhiyaadhu boojaan, badii kanaa ni beeyta kan guyyaa akkana akkana sattaree jechuu adurraa isa wanni godhe. Aboo, guyyaa akkana waan akkana dalayte ni beeyta? أتعرف ذنب كذا؟ فيقول نعم، ee Rabbii kiyyaniin beek, badii kanaatiin dalagee jira, dogongora akkanaatiin qaba ja'a. ورأى بنفسه أنه هلك، halaakame jeeti if murteessaa jan. Si galte duwa? قال: سترتها عليك في الدنيا. Aboo, addunyaa irra sisirra sattareetiin jira way si qaaneesse, ani sin qaaneessine. وأنا أغفرها لك، arra siifin araaramaa jaanje. فيعطى كتابه، hasanaata isaani fudhata. Duuba mirgaan akkasi Rabbi kitaaba kanaaf jan. Warra san irraa Rabbi nu haa godhu. وأما الكافر، kaafirri, munaafiqaa fi kaafirri، فيقول الأشهاد: هؤلاء الذين كذبوا على ربهم، ألا لعنة الله على الظالمين. Abaarsi Rabbii isaan irratti haa jiraatu warra Rabbii kijibsiise, jecha Rabbii kijibsiise suni jechu kun munaafiqaa fi warri isaan jala deema. إن المنافقين في الدرك الأسفل من النار jechu. Munaafiqa hoggaa siin jaan, nama gubbaan islaama fakkaatu kaka isaan islaama jibbu jechu, ka hojiin isaa hojii islaamaan ta'in. طيب، du'a Rabbii سبحانه وتعالى. وجاء، ni dhufe hadiisa biraa keessatti، عن أبي هريرة قال: يدني الله العبد، gabricha fitti dhiyeesse guyyaa qiyaamaa، فيضع عليه، irra kaayeeti sattara, namarraa isa sattareeti jaan، فيستره من الخلائق، nama hundarraa isa sattaree gaaddisa godheefi fitti as dhiyeesse. Du'a فيدفع إليه كتابه في ذلك، kitaaba gartee isaaf kanna jan, sitirii kitaaba isa sattaruudha isaaf kana. فيقول، ni ja: اقرأ يا ابن آدم، kitaaba kee kana mee hoo qarai. فيقول، ni qara، فيقرأ، ni qara، فيمر بالحسنات، فيمر بالحسنات، irra ni dabra. Du'a fuulli isaanii addaata jan way, qalbiin isaanii gammaddi hoggaa kitaaba san qaree dubbisee arke. أتعرف يا عبدي؟ Gabricha kiyya, ni beeytaa jaan Rabbiin. فيقول نعم، ee. فيقول: إني قبلتها منك، duba sirraa qeebalee jaani je Rabbiin. فيسجد، Rabbiif sujuuda. فيقول: ارفع رأسك، mataa kee ol qabadhu boo، واعدم في كتابك، baallama kitaaba kee keessa waraqaan sii kanne keessa sii seennee jirraa jaan. فيمر بالسيئة، osoo dubbisaa deemuuti hamtuu irra dhufa, hamtuu addunyaa irra dalage irra dhufa je. Reefu khayriidhaa mire, amma hamtuu irra dhufa je. Duba gabrichi kun فيسود لها وجهه، fuulli isaanii gurraachuma hamtuu san hoggaa arke. Wayuwajjilu lahaa qalba, qalbiin sodaatteeti hollatti jan. Watarta'idu minahaa faraa'idu, qaamni isaan guututti ni hollata. Wayaakhudhu min alhayaati min rabbi, rabbi irraa ni saalfata. Waan dur hin saalfatin dogongora isaatiif namni mu'minaa kun maa laa ya'lamu ghayruh, rabbi malee ka nam tokko hin beekin dogongora kan inni dhooysee dalage san. Fayaquulu ataarifu yaa abdii, yaa gabricha kiyya ni beeytaayii? Fayaquulu na'am, ee yaa rabbi, badii tee beeytee? Ee beeke. Fayaquulu inni qad ghafartuha, aboo badii tee beeytee mi? Ee an sii araarameetiin jira ja'ani je rabbiin. Duuba akkasin rabbiif sujuudaa jan. Falaa yaraa minhu alkhalaa'iqu illa sujuud, namni sujuuda isaa malee hirraa humaan arkuu jan. Hin saaxilu jechu rabbiin. Akkuma addunyaa irra sattaretti akhirattis nama mu'minaa hin qaaneessu, hin salphisu jan rabbiin subhaanallah. Warra gartee warra san irraa rabbi nu haa godhu. Warra hattaa yunaadii ba'aduhum ba'adan, gariin gariin lallabee, xuubaa lihaadha abdi, gabricha kanaaf waa tole, aboo kuni waa milkaawee jan. Takkaa badiin daleyne hamma namni ja'u takkatti jan. Maaliif? Wala yadruuna, hin beekan, waan gartee gabricha kanaa fi rabbi jiddutti argame waan hin beekneef jechuu. Laqad allamana nabiyyuna sallallahu alaihi wasallam, nu barsiisee jira fi kathiirin min al-adiyaa keessatti arraba keenya kana akka barsiifnu, akka gartee leenjifnu, dhiifama gaafachuu irratti, dogongora keenya beekuu irratti, akka gartee rabbii subhaana wa ta'ala keessaafuu hoggaa khalawnaa birabbinaa wanaajeynaa, keessaafuu hoggaa maqoo baane rabbi kadhachuu seenne akka dogongora keenya beeynu jan. فعن عائشة رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم أرجم ربي قال نجي: فإن العبد، gabrichi، إذا اعترف بذنبه، badii isaa hoggaara beeke، ثم تاب، eegasii توبت، تاب الله عليه، irratti deebi'e, rabbiin irra toobataa jan. Badii fi beekee namni gaachi deebi'e rabbiin dhiifama isaa godhaa jan. Ammaas odeeffamee jira nabiyyi rabbii irraa sallallahu alaihi wasallam qaal yaa Aishaa jeen: In kunti almamti bidambin fastaghfiri, yoo dogongortee jiraat dhiifama rabbii kee gaafadhu. Fa inna toobata min adhanbi, toobaan dilii irraa toobachuu jechuun annadamu, sheena'uudhaa fi ittiin deebi'u jettee sheena'uudha, wal istighfaaru, dhiifama rabbii kee gaafachuudha jeen jechuu barsiise. Wahaa huna Abu Bakr Siddiq, rabbi irraa haa jaalatu, yu'allimuhu, nabiyyiin isa barsiise الله صلى الله عليه وسلم رضي الله عنه أن يعترف بذنبه في الصلاة، dilii isaatiif akka dogongora isaa akka inni beeku salaata keessatti. Qaala rasuula rabbiitiin akkana jeen: allimnii du'aa'an ad'uu bih, mee du'aa'ii kadhaanaan ittiin rabbi kadhadhu salaata kiyya keessatti na barsiisi jeen. Qaala, akkana je: Allahumma innii zalamtu nafsii, yaa rabbi lubbuu tiyya tanan roorriseetiin jira, isii miidheetiin jira, zulman kathiira, roorroo hedduu, badii hedduun dalagee jira. Walaa yaghfiru dhunuuba, dilii kanamaa araaramu hin jiru, illaa anta, si malee. فاغفر لي، يا ربنا أرارم، مغفرة، أرارم، من عندك سبراته، وارحمني، رحمة ناقولي، إنك أنت الغفور الرحيم. أكن جئت دعائتنا رسول صلى الله عليه وسلم أبي بكر برسيس جتو. يا الله، دعائتنا ميلالا: اللهم إني ظلمت نفسي ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لي مغفرة من عندك وارحمني إنك أنت الغفور الرحيم. يا الله، أكن برچو ترن sahaabonni akkanatti arraba isaanii leenjisanii dhiifama rabbii isaanii gaafachaa turanii jan. Alaa ta'lamu, yaa ilma namaan beeytu, أن الله عز وجل، ربين قلته، ذكر لعجب من العبد، قبر راني أجائب جتشون دبة ميجرة، إذا قال لا إله إلا أنت، وقا قبرتي إني ظلمت نفسي فاغفر لي، وقا قبرتي يا ربي dogongoree jira، badii guddoon dalage، badii tiyya beeke، yaa rabbi na araarame waggaa je, namni diliisii malee nama araaramu hin jiru waggaa je ni ajaa'ibaa jan. فعن علي بن ابي طالب رضي الله عنه ان النبي صلى الله عليه وسلم ارجما ربي كيجي: ان الله لا يعجب، ربي اني عجائب، الى العبد، قبرتشا غير قبرتشا، اذ قال، وقاجي قبرتشي: لا اله الا انت، حقا قبرمان سمالين جرو، إني أنين كني قد ظلمت نفسي، لبوتي يميليتين جرى، بدي أدى أدى دلقودان، فاغفر لي يا ربنا ذنوبي، dilii tiyya naa araarame, dhiifama naa godhi, dogongora kiyyarra naa dabre hoggaanni je. إنه لا يغفر الذنوب، dogongora namni irra namaa dabro hin jiru، إلا أنت، si malee. قال عبدي، gabrichi rabbiin akkana jedha: عبدي عرف أن له ربا يغفر ويعاقب. Aboo gabrichi kiyya beekee jira ja rabbiin. Isaaf rabbiitu jira, rabbii nama qixa nama araaramuu jira, kanama qixaatu jira beekee jira ja'a je rabbiin. Yaa Allah, du'a du'aa'ii gartee sayyidul istighfaar tana mee gallallaala الذي يعلمنا، خنو برسيسه. I'tiraaf badii teenya akka beeynu, dogongora keenya akka isiin beeynu, ganamaa galgala waan san akka jennu Rasuul sallallahu alaihi wasallam nu barsiiseeti jira. Aya sayyidul istighfaar an taquula: Allahumma anta rabbii, laa ilaaha illaa ant, خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. Du'aa'ii tana namni je du'a man qaalahaa muuqinan, dhuga nama lafaa kee hoggaa namni haala dhugoomsaa ta'een namni dhugumaan jee du'a guyyaa san yoo du'e, osoo aduun hin dhiine duratti warra jannataa taajan. Namni halkan du'aa'ii tana jee dhugoomsaa haala ta'een osoo hin bariineen dura yoo du'e, warra jannataa taajan. Ajaa'iba! Maal jechuudha du'aa'iin? Allaahumma, yaa rabbii kiyya, anta rabbi, ati rabbii kiyya, laa ilaaha illaa anta, kan gabbaramaan si malee hin jiru, khalaqtanii, siin na uume, waan abdu, kan gabricha keeti, waan alaa ahdika, aaddii teetirraan jira, wawaadika, baallama keessan irrumaan jira, mastaxaatu, waan hin dandeen, a'uudhu bika, sittiin maganfadha, min sharri maa sanaatu, hamtuu waan hin dalageerraa, abu'u laka, yaa rabbi siifiin ibsa, i'tiraafaan si godha jechu, abu'u laka ni'imaati tanarraa qabdu, ta iyyaa ta gurraa waan naa kannite hunda beekeetiin si shakkara, galate sii galche jechu'a. Allah waabuu laka bidambii, dilii tiyyallee beekeetiin dhiifama, dogongora kiyyaniin beeka, kara keetiin deebisa na. Allah bidambii faghfir lii, na araarame ati, فإنه لا يغفر الذنوب، dilii kana ma araaramu hin jiru، إلا أنت، si malee. Allahu akbar! Tanaaf فالذي يستغفر، namni gisee hunda araarama kadhatu, ka istighfaara guddisi, ka dogongora isaa beeku, khayriin nama kanaaf ni kajeelamtii jan. Tanaaf rasuulli sallallahu alaihi wasallam maal je? Xuubaa, waa tole, liman wajada fi sahiifatihi istighfaaran kathiira, araarama istighfaara hedduu namni waraqaa isaa keessatti, galmee isaa keessatti guyyaa qiyaamaa harkate, waa nama saniif tolee je. وأما الذي يستكبر، moo kaboonu, ka istighfaaran dhaqqabne, ويصر، dogongoruma irra jiru, karraan deebine, ka dogongoruma san irratti dawaamu, فهو مهدد بالويل، عذابان seenuun isaa nama shakkisiise jechuudha. فقد قال صلى الله عليه وسلم: ويل، la abiddaatu jira, laga jahannamii jira، للمصرين الذين يصرون على ما فعلوا وهم يعلمون، badii dalagee osoo badii san irraa kan toobanne, warra badii san irra taa'uufi jan. ومن بلغ به إصراره، keessaafuu badii isaa himachuu, dogongora isaa kawallaalee irratti dawaame, دفع هذا الخطأ، inumaa dogongora beekuun isaa kun، معرض لسخط الله، dallansuu rabbiitiif, rabbiin akka irra dallanu godhaa jan. Du'a rasuuli sallallahu alaihi wasallam akkana jedhe namni: ومن خاصم في باطل، namni osoo haqa beekuu baaxila keeysatti namaan morome، وهو يعلم، osoo beeku، لم يزل في سخط الله، dallansuu rabbii keeysatti ta'uurraan deemu، حتى ينزع عنه، hamma waan san irraa fudhu. Ya Allah, hamma waan san dhiisu jechuu، حتى ينزع عنه. طيب، وانظر في حال متخاصمين، والله مرمو لالمه، حين يصر كل منهم، أنا حق الرجرجا، موقف خنيس، أنا حق الرجرجا، دغنغرا فيهم بيقو ni dogongortee dogongora keetirraa too deebii hoggaa jetteen, warran beeyneetu jira jan. Namni gariin boo warra kanaatu jira, warra dogongoratti hoggaa seene. فلن يدخل الجنة جميعا، hundinuu seenan. Maaliif jennaan، روى عن هشام قال: قال رسول صلى الله عليه وسلم: لا يحل لمسلم، مسلما فلا godhamu jan. Warra muslimaa jechuudha. Aboo nama kana balleeyse, badii tiyya beekuu didee, badii isaa beekuu dideetuma irra dawaama. Namni tokko immoo gaa lole wali lolure akka balleeyse ni beeka. Hin kun jechuu hin abad gaawwama san irra ta'a. Ani hin balleeysinee, badii sii qaba malee anaa mitii jaa jechuu. Aboo koonis, aboo badii qabdaa. Badii tee tana fudhadhu, hin fudhadhu. Nama akkanaatu jira, subhaanallah. Yaa Allah. Du'a rasuulli halaalin godhamu je: أن يهجر muslimni guyyaa 3 ol waliin ooduun، فإنهما، duwwa jari lamaan kun haqarraa garagalanii je، ما داما على إصرارهما، waan irra jiran san irratti dawaamanii dogongora fi fudhachuu didanii، وأولهما، kaduraatii fi duwwa irra caalaan isaanii kan gartee سبقه، ka isa dura dabree khayriin eegale saniiya. فإن سلم، yoo nama tokko gartee dogongora kee beeytee yookaan odhaytee dhiifama gaafatte, duwwa namni sun yoo sirratti hin deebisin salaamtaa, malaayikaan sirratti deebiftii jan. ورد عليه الشيطان. وإن مات على إصرارها لم يدخل الجنة، waan san irratti yoo kadawaamu taate jannata hin seenuu jan. Maaliif? Dalagaan namni lamaan wal didee dhiifama walii godhuu didee, ani badiin qabu ja. Bar silaas garagalee badii isaa beekuu qaba. Namni tokko immoo nama tokko gaa arrabsee. Akka gartee arrabaan si arrabse badii isaa san beekee nama san badii deebi'ee dhiifama gaafachuudha. Kaayyoo gartee badii isaa san namni kun ka fudhate dhiifama godhuufii dide itti gaafatama dalagaan isaaniitu ol hin fuudhamtu ol fuudhamtullee jara lamaan kana nurraa dhiisaa ja Rabbiin hamma isaan walitti araaramanii ja jechuu garee ilma namaatiinis jechuudha. Dogongora fi maa wallaala namni kun? Dogongora fi beekuun nama hundarraa'uu barbaachisaadha. Namuu dogongora fi haa beeynu. Dogongora fi haa beeynu. Badii teenyaas haa beeynu. Mee namuutuu ifitti haa deebinu. Namuutu mana galtanis if beeytan, bakka galtanis ni beeytan, hammam takka zikrii gootaas if beeyta, salaata akkam salaattallee ni beeyta, waan akka daleeydullee ni beeyta. Tanaaf gama Rabbii haa deebinu, walam yusirru alaa maa fa'alu wahum ya'lamuun je Rabbiin. Warra gartee Rabbi dilii isaanii isaa araaramu, warra badii isaanii irratti hin dawaamne, kan badii isaanii beekee badii sanirraa dafee walla towbatu sanii je. Tanaaf qul yaa ibaadiya alladiina asrafuu je Rabbiin. Aboo jara keenya, yaa warra lubbuu teessan miitan, badii adda addaa dalaguudhaan, dogongora adda addaatiin, badii daleeydan guddoo daleeydanii, rahmata Rabbii irraa garaa hin muratinaadha. Rabbiin dilii hunda ni araaramaa. Irran taa'inii jechu. Badiin tun irran taa'in. Yoo dogongora kee beeyte waan san irraa toobadhu. Namni badii hin qabne inuma hin jiru. Kullu banii aadama khaxxaa wa khayrul khaxxaa'iina tawaabuuna jedhe Rasuul sallallahu alaihi wasallam. Irra hundi ilma namaa dogongoroodha. Irra caalaan ilma namaa dogongoraa sanirraa warra badii fi beekee gara Rabbii deebi'u sani jechuu. Guyyaa duutu hin beeytu. Guyyaa qabrii gad seentu hin beeytu. Tanaaf mee namu waan irra jirturraa toobadhu. Ka muuziqaa gurraa qabduus wanni kun dhoorka haraamii dhageeyse firraa dhiisi. Warra musalsala adda addaa daawwattu, diraamaa adda addaa jettee haraamii dhageeyse firraa dhiisi. Hanga Qur'aana irraa waan kana isaa maqaa dubbatu naf fidanii ka ja'u jira yaa subhaanallah. Ka yooniif shiishaa dhiisi yoo itti harfii Qur'aana ta shiishaa dhiisi jettu naf fidi ja'u jira. Maqaa isiitiin ka dubbatu. Ka yoo siyyaaraa dhiisi jetteen ka waan san dubbatu naf fidii ka ja'u jira boo. Ka waan san dubbatu naf fidii ja'u jira. Obboleessoo, ruuza jechuun Qur'aana keessa jirti. Mee waa hunda Rabbiin halala lakumul halaal isinii halaal godhe. Xayyibaat waan halaal jechuu. Wa harrama alaykum al-khabaa'ith waan fokkottuu Rabbi isinirraa haraam godhee jira. Kakka tamboo kaayyatanii, kakka siyyaaraa dhuganii, kakka shiishaa harkisanii, waan nyaatarraayis waan akkanaa Rabbiin haraam godhee jira beekuu qabda. Irraaf haa fagaannu mee bakka jirrurraa sammuu tiyya tanaan sirreessa yaadaan na guddisa. Aboo Rasuul sallallahu alaihi wasallam Bilaaliin yaa Bilaal jaan oggaa hajaan takka dhufte arihina salaataan nu gammachiisii jaan hafuura nu baafachiisii jechaani ture jechuudha. Salaata keessatti hafuura baafachaa ture. Oggaa waa dhufan kara salaataa fiiga. Moo oggaa waa dhufan shiishaarra kaayyatee shiishaa harkisee akkasitti je'ee amma sammuu wal qixxaatte yaanni narraa kutee ja. Ka siyyaaraa dhugus aboo haadha manaan qabu ittiin rafaa ja. Yaa subhaanallah. Bari yaada meeqa na irraanfachiiftii ja. Ka kaayyatu san cufa bakka harka tuttufaati waa hedduu irti irraanfannaa ja. Allah yaa subhaanallah. Sobboleessoo osoo iimaanni qalbii teenya keessa bareede salaanni kun nutti mi'aawe quraana qara'uun nutti mi'ooyte zikriin nutti mi'ooyte Allah silaa Rabbiin nutti mi'aawe la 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 silaa jaalala Rabbii dhugaan qabaanne silaa waan nafseen feetu tana irraa dhiifneeti karaa Rabbii deebina kaatimaa Rabbi nu haa tolchu kottaa haa tawbannu mee amma soommana dachiin tuni mee namni eessa jira laal nama hangam takkaa waa daawwata mee laala. Namni hin jiru jechu kaanis amma buqqee takka irra kaayyateeti qalbii isaa deebi'ee musalsala irra kaayatee fure je'ee achi taa'u jira yaa subhaanallahi aboo rabbi nu haa qajeelchu warra kheyrii hordofee namaanillee kheyrii jaalatu rabbi nu haa godhuuti eegaa rabbiin soommanallee rabbi nurraa haa qeebalu salaataas du'aa'iis kheyrii hundaa'u dilii teenyaas hunda rabbi nu haa araaramu warra dogongora fi beekus rabbi nu haa godhuuti hada wallahu ta'ala aalam sallallahu wasallam ala nabiyyina muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'iin.